Passion for Youth Ministry. Passion for Youth Ministry. Jaalatamoon qulqulloonni saba Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti nagaa koo hafuuraa isiniin dhiyeessaa. Nagaan Waaqayyoo isiniif baay'atu akkam jirtu. Ani Pastor Naa'ol Baqqaleetii kutaa macaafa qulqulluu ergaa gara Qolosaayisitti barreeffame erga wajjiniin barachuu jalqabne turreerra. Waaqayyo nu gargaaree amma gara xumuraatti fidaa jirra. Har'a Qolosaayis boqonnaa 3 lakkoofsa 18 kaafnee amma boqonnaa 4 lakkoofsa 1tti wal wajjiniin baranna. Sababni itti ani boqonnaa 4 lakkoofsa 1 dhaquu fi akkaataan qoqqoodama isaatii, akkaataan yaa'insa yaada isaatii boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irra ni jiru. Boqonnaa 3tti dabalameera ta'ee gaarii natti fakkaata akkaataa qayyabannaa kootii tanaani. Boqonnaa 4 lakkoofsatti kan qoqqoode namumadha. Macaafa kana jalqaba Phaawulos ergaa kana gaafa barreesse boqonnaa 4 lakkoofsatti godhee akka inni barreesse hundumti keenya nu hubanna. Booda namoonni qayyabannaaf akka tolutti boqonnaa 4 lakkoofsatti godhanii mata dureetti godhanii. Kanaaf akkaataa yaa'insa yaada isaa gaafa laallu boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irra ni jiru sun utuu boqonnaa 3tti dabalamee lakkoofsa 26 ta'ee galeera ta'ee inni jedhu koomentii dhuunfaa kootiidha. Tarii wanti ani hin beekne immoo jiraachuu danda'a namoonni kutaa kana qoqqoodan maaliif akka isaan itti dabarsanii. Ani garuu barumsa koo keessatti boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irra kan jiru boqonnaa 3tti dabaleen ibsa jechuudha. Kanaaf akkuma mala keenya macaafa qulqulluu keenya baafnee dubbifachuudhaan barumsa keenya jalqabna. Boqonnaa 3 lakkoofsa 18 kaasee kan jiru amma boqonnaa 4 lakkoofsa 1tti nan dubbisa. Maqaa Yesuusiin akkas jedha. Mata dureen isaa jireenya haaraa keessatti akkatti walii wajjin jiraatan gorsuusaa jedha. Jireenya haaraa keessatti akkatti walii wajjin jiraatan gorsuusaa. Gooftaa duratti fudhatamaa akka ta'utti ati manaa abbaa manaa isheetiif haa abboomamtu. Atis abbaan manaa haadha manaa kee jaalladhu, ittis hin hammaatin. Ijoollee waan hundumaatti abboota keessaniif haadhota keessaniif abboomamaa. Kun Gooftaatti ni tola. Isin immoo abboota nanaa yaadni isaanii akka hin bannetti ijoollee keessan tuttuqxanii hin aarsinaa. Isin warri garbummaa jala jirtan biyya lafaa kanarratti warra isin hojjechiifataniif akka isa nama gammachiisuuf ija laallatanii hojjetanii utuu hin ta'in Gooftaa sodaachaa garaa qulqulluudhaan abboomamaa. Waanuma gootan hundumaa namaaf utuu hin ta'in akka waan Gooftaadhaaf hojjettanitti garaa guutuudhaan hojjedhaa. Isin Kiristoos Gooftaadhaaf waan hojjettaniif isa Gooftaan ijoollee isaatiif qopheesse akka gatiitti isa biraa akka argattan beekaa. Namni balleessaa hojjetu balleessaa isa hojjetu sanaaf gatii isaa in argata. Nama wal caalchisuun immoo isa bira hin jiru. Boqonnaa 4 lakkoofsa 1 nan dubbisa. Isin warri gooftummaadhaan nama hojjechiifattan ofii keessaniifis Waaqarraa gooftaa akka qabdan beekaatii qabaa qajeelaadhaan warra garbummaadhaan isin jalatti hojjetaniif waan isaaniif ta'u godhaafii jedha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Har'a kutaan walii wajjin barannu kun xiqqoo ishee babal'achuu danda'a. Sababni isaa konseptii baay'ee practical ta'e keessumatti amantootaaf baay'ee kan barbaachisu qabxii gurguddaa kutaa kana keessaa pirinsipilii gurguddaa walii wajjiniin waraabbanna jechuudha. Macaafni qulqulluun keenya waa'ee jireenya bara baraa qofa dubbata tun taane waa'ee jireenya lafarraas hin dubbata. Biyya lafaa irratti kiristaanonni akkamitti jiraachuu akka qaban, faamilii laayifiin kan wal qabatu, hojjetaaf hojjechiifataa gidduu kan jiru, haadha manaaf abbaa manaa gidduu kan jiru, ijoolleef warra gidduu kan jiru, waan lafarraas waan bara baraas hin dubbata, dhimma sooshaal laayifiin dubbata, dhimma poolitikaan dubbata, dhimma ikoonomiin dubbata. Kanaaf hunda galeessaa jenna macaafa qulqulluudhaan yookaan holistic inni jennu yaada kana ibsaa jechuudha. Kanaafidha macaafa qulqulluun gahaadha, sufficientidha kan jennuuf fayyina keenyaaf gahaadha, waan hundumaa keenyaaf gahaadha. Eeriyaa jireenyaan hin tuttuqne hin jiru macaafa qulqulluun jechuudha. Kanaaf dhimma jireenya keenyaa wanti macaafa qulqulluun kallattiidhaan yookaan al-kallattiidhaan kan inni hin tuttuqne hin jiru. Tokko tokko directly dhabuu dandeenya. Inni indirectly barreeffamee arganna.
waaqayyo waaqa hafuura keenya qofaaf yaadu akka inni hin taane barraa jechuudha kanarraa. Macaafa qulqulluun ifatti inni dhagna keessaniif inni yaadaa'edha waan ta'eef. Maatiyos boqonnaa 6 yaada kanaan argattu. Yaaddeenaa jedheetu waan uffattaniif, waan nyaattaniif, waan dhugdaniif, bor egeree keessaniif yaaddeenaa jedheetu inni dhagna keessaniif yaadaa'edha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo waaqa dhagna keenyaaf yaaduudha. Waaqa foon keenyaati, waaqa lubbuu keenyaati, waaqa hafuura keenyaati waaqayyo. Macaafni qulqulluun keenyas eeriyaa jireenya keenyaa hundumaa kan qabatu, kan hammatu, holistic kan ta'e, sufficient kan ta'e, ergaa hunda galeessa kan of keessaa qabu akka inni ta'e kutaa kanarraa hubachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf kutaa nama dubbifanne kun Qolosaayiis boqonnaa 3 lakkoofsa 18 amma boqonnaa 4 lakkoofsa 1tti kan jiru family lifein akkamittiin jiraachuu qabu. Kana dura sin duutaniittu, sin du'aa kaataniittu, jireenya haaraa argattaniittu, waa baay'ee dhimma fayyina keenyaa wal qabatu, waan baay'ee dubbanneerra. Egaa erga nama haaraa taane, erga uumama haaraa taane immoo maaltu nurraa eegama akka maatiitti? Warra dhiirotaarraa dhiirri amane tokko haadha manaasaa akkamittiin qabachuu, geggeeffachuu, manasaa akkamittiin geggeeffachuu danda'a? Ijoolleen amanoon tokko maatii kiristaanaa gidduutti kan guddatan abbaa isaanii fi haadha isaanii wajjin akkamitti diil gochuu, akkamitti wajjin jiraachuu danda'u inni jedhu waan nuun irra barannu keessaa isa guddaaf isa hangafaati. Hojjetaaf hojjechiifataa gidduu, hojjetaa mootummaa ta'uu danda'a, miti mootummaa ta'uu danda'a, nama hojjechiifatu abbaa qabeenyaa ta'uu danda'a, abbaa silxaanaa nama aboo qabus ta'uu danda'a. Warreen kun akkamittiin walii wajjin jiraatanii isa jedhutu pirinsipilii gurguddaa nuu laata. Ammamillee yoo dheerate kutaa kana keessatti isa kana kaverii gochuu qabna waan ta'eef akkasiin baay'ee xiyyeeffannoo guddaadhaan akkasiin na hordoftan, akkasiin na dhaggeeffattan jaalala waaqayyootiin isinin gaafadha. Egaa jalqaba irratti waa'ee haadha manaaf abbaa manaatiin jalqaba lakkoofsa 18 irraa waa'ee haadha manaaf abbaa manaa kaasuudhaan jalqaba. Sababni isaa dhaabbata guddaa waaqayyo yeroo jalqabaaf dhaabee maatiidha. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 18-25tti gaafa ilaaltan isa jalqabaa waaqayyo dhaabbata guddaan biyya lafaa irratti dhaabee maatii akka inni ta'e agarra. Waldaa kiristaanaas miti maatiidha. Maatiyos boqonnaa 19 lakkoofsa 1-6 irrattis ilaalchi waaqayyo maatiidhaaf qabamu guddaa akka ta'e hin kaafna. Gara fuulduraattis akeeka guddaa qabachuudha waaqayyo faamilii irraa. Yaadattu yoo ta'e yeroo kakatullee waaqayyo maatii wajjinidha kan inni kakatu, maatii wajjinidha kan inni fayyisu. Abrahaamiin qophaasaa waamee garuu sanyii kee eebbisaa jedhe. Karaa sanyii keetii immoo neeshinii hundumaan eebbisaa jedhe waaqayyo. Namoota kan biraa Yaaqoobiin ilaaluu dandeessu, maatii isaa wajjin waaqayyo kakuu qaba ture. Yisihaaqiin ilaaluu dandeessu, Yoosefiin ilaaluu dandeessu, waaqayyo maatii isaa wajjin kakuu qaba ture. Namoonni isin argitan hundumtuu Daawitiin ilaaluu dandeessu, sanyii isaa wajjin, mucaa isaa Solomoonii wajjin, itti fufiinsa isaa wajjin waaqayyo kakuu qaba ture. Yeroo balleessullee waaqayyo sanyii seef godha ture argitaniittu. Nohiin maatii isaa bishaan badiisaa duukaan balleessine kan nama qajeelaa jedhame Nohiidha. Kan oole garuu maatii isaa wajjinidha. Nama 8 ta'anii oolanii. Looxiin illee waaqayyo akkasuma maatii isaa wajjin oolchuu barbaade haadha manaa isaatu gara duubaa ilaaluudhaan biraa hafte malee. Yeroo hundumaa macaafa qulqulluu keessan gaafa qayyabattan waaqayyo faamilii irraa ajandaa guddaa akka inni qabu, itti fufiinsa dhalootaa irraa akeeka guddaa waaqayyo akka inni qabu argitu. Maatiin egaa ka'umsa waa maraati. Ka'umsa hawaasaati, ka'umsa waldaa kiristaanaati, ka'umsa biyyaati, ka'umsa neeshiniiti, ka'umsa addunyaati waan ta'eef dhimmi maatii waaqayyo biratti carelessly waan ilaalamu miti. Kanaafitu macaafni qulqulluun keenya iddoo garaagaraa kakuu haaraas kakuu moofaas gaafa dubbistan waa'ee maatiitti iddoo guddaa laateetu barreessee arganna jechuudha. Lakkoofsa 18 kanarraa egaa pirinsipilii gurguddaa 2 boqonnaa 3 lakkoofsa 18-19 irraa abbaa manaaf haadha manaadhaaf ga'ee yeroo inni qoodutu agarra kutaa kana keessatti. Gooftaa duratti fudhatamaa akka ta'utti ati manaa abbaa manaa isheetiif haa abboomamtu jedhee jalqaba. Kun lakkoofsa 18dha. Akkuma kana Efesooniin illee boqonnaa 5 lakkoofsa 22 gaafa dhaxxanii ilaaltanii iddoo tokko kutaa keenya wajjin kan deemu isinii dudubbisaa nan deema. Lakkoofsa 22 irraa akkas jedha Efesoon boqonnaa 5. Haati manaa akkuma gooftaa Yesuusiif abboomamtu
abbaa manaa isheetiifis abboomamtu jedheetu ndaa'um akkuma gooftaaf abboomamtutti abbaa manaa isheetiifis abboomamuutu irra jira yaada jedhu yeroo inni dubbatu immoo agarraa jechuudha. Kanaaf Waaqayyo haadha manaadhaaf ga'ee maalii kenna yoo jettan ga'ee abboomamuu ga'ee bitamuuti submission isa jennu jechuudha. Isa kana turuutti akkasina dhaggeeffattan nan barbaada. Barama keessa jiru seexanni qaroomina fakkeessee beekumsa fakkeessee keessumatti falaasama feminizimii jedhamuun miidiyaa garaagaraa irratti hin argitu. Ati manaa abbaa manaadhaa fi abboomamuu akka hin qabne walqixxeedha sana kana jedhamee yeroo tokko tokko faallaa dubbii Waaqayyoo namoonni utuu hin beekin akka isaan deeman seexanni yeroo inni itti gochaa jirudha. Kanarraa kan ka'e immoo gaafa qajeelfama Waaqayyoo miis goonuu gaa'ila keenya dhabnaa, faamilii laayifii keenya dhabnaa, ulfina Waaqayyoo gaa'ila keenya gidduudhaa dhabna waan ta'eef qajeelfama Waaqayyoo cabsinee eebba Waaqayyoo hirmaachuu hin dandeenyu. Ganama wanta Waaqayyoo kaa'e bira dabarree tuffannee eebba Waaqayyoo immoo argachuu hin dandeenyu. Isa kana jala murree beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf ergaa Qolosaayisiin gaafa ilaallu ga'ee Waaqayyoo haadha manaaf kenne inni guddaan maal yoo jettan haati manaa abbaa manaa isheef haa abboomamtu haa bitamtu jedha versionii kan biraarraa immoo submitted ataatu jedha. Submission bitamuu abboomamuu. Efesoon 5:22 irraas Waaqayyo ga'ee abboomamuu ga'ee bitamuu haadha manaadhaaf utuu inni kennu agarra jechuudha. Namoonni immoo kutaa kana yeroo baay'ee akka malee hubatu. Abboomamuu yookaan bitamuu submitted ta'uu jechuun maal jechuudha inni jedhu garuu defined ta'uu qaba jechuudha. Kana hubachuu dadhabuudhaan dhiironni baay'een gaa'ela isaanii diiganiiru, haadha manoonni baay'eenis gaa'ela isaanii diiganiiru waan ta'eef okay ati mana abbaa manaa isheef abboomamtu jedha Macaafa Qulqulluun maal jechuudha abboomamuu jechuun inni jedhu immoo defined ta'uu qaba jechuudha. Jechi submission jennu kun military vocabulary dha yookaan jecha dirree waraanaa irratti fayyadamamuudha. Originally gaafa manuscriptii jalqabaa qayyabannu afaan Giriikiidhaan isa barreeffame gaafa qayyabannu haa bitamtu abboomamtu submission bitamuu inni jennu kun jecha dirree waraanaati. Military vocabulary isa jennu jechuudha. Kun immoo maal ibsaa? Waraanni dirree lolaarra jiru tokko ajajaa qaba, loltuus qaba. Ajajaan immoo sadarkaadhaan jira. Ajajaan 1000, ajajaan 100, ajajaan 50, ajajaan 10 jira. Akka hojiidhaaf tolutti akka kaayyoo dirree waraanaa irratti ba'an sana fiixaan baasanii galuudhaaf toluttitu wal hiriirsanii ga'ee walii qoodanii jiru jechuudha. Innaa waraanni tokko ajajaa isaatiif abboomamuu qaba, submitted ta'uu qaba. Waraana ta'etu jiru. Waan sodaatuuf miti. Meeshaa gurguddaa baata. Meeshaa dhukaasee biyya balleessuu danda'u baata iyyuu ta'uu danda'a. Ajajaa isaa shuguxii tokko yoo baatee hin deemneef garuu submitted ta'uu qaba. Abboomamuu qaba. Abboomamuun inni jennu kutaa kana keessatti waan humna hin qabneef miti. Yookaan waan amma namicha abboomamuuf hin geenyeef miti. Haadha manaadhaan Waaqayyo abboomamtu gaafa jedhu waa'ee wal caalmaa miti kan inni haasaa jiru. Waa'ee submissioniiti, waa'ee rooliiti, waa'ee ga'eeti. Abitamtu inni jedhu jechuudha. Kun immoo maaliif jennaan hojiif akka toluttidha. Amma gaafa keenyaa fi waraanni tokko dirree waraanaatti ba'ee ajajaan 10 isaatii asirra ba'i gaafa ittiin jedhu anoon ba'u ansiin qixxeedha meeshaan baadha sin gabbaraa yoo jedhe maaltu taatanii yaaddu? Tusaan dhaabatanii ol duranii maaltu ta'a? Diinatu isaan waraana. Diinatu isaan ajjeesa bakkeerraa dhufe. Iddichi dirree waraanaati waan ta'eef iddootti dhaabbatanii wal qoccolan miti. Iddootti walii abboomamanidha malee. Akkuma kana ati manaaf abbaa manaa gaafa isaan marii jireenyaa wal harkatti qabuutti ka'an anas si abboomaa ani waanan jedhe ati godhii waanan jedhe ati godhii gaafa waliin jechuu jalqaban diinatu isaan waraana. Diinatu isaan ajjeesa. Jaalala isaanii ajjeesa. Maatii isaanii hariiroo isaanii gargar bittimsaa. Arfii baay'eedhaan isaan waraanaa. Addunyaa Waaqayyoo keessaa isaan baasaa. Hawaasa keessatti fudhatamummaa isaanii gadi buusaa. Waa baay'eedhaan kisaaraa hamaa keessa isaan gasha. Diinni jechuudha. Kanaaf military vocabulary dha jechuudha amma walii bitamuu inni jennu kun gaafa qayyabannu jecha waraanni fayyadamu akka inni ta'e beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha.
Na waa'ee bitamuu kana gaa ati mana abbaa manaaf bitamtu kan jedhe Waaqayyoodha malee Phaawulosin miti baay'isuu. Kana sirriitti beekuu qabna. Kun yaada Phaawulosidha, filsifannaa Phaawulosidha jennee fudhachuu hin qabnu. Sababni isaa Waaqayyo Waaqa submissioniitti amanuudha. Fakkeenya tokko lama isiniin kaasa. Waaqayyo Waaqa waliif bitamuutti amanuudha. Tokko tooruma uumamaallee yoo laalle Waaqayyo maaliif isa dhiiraa dura uume kan jedhu gaafa laaltan Waaqayyo dhiiraaf hangafummaa akka inni kennetu argina. Abbaa manaadhaaf Waaqayyo silumayyuu gaafuma uume isa dhiiraa dura uumeetu ergasii booddee immoo isheen si haa gargaartu jedheetu akka gargaartuutti kenneefedha Macaafa Qulqulluun keenya. Isa kana Phaawulos maal jedha boqonnaa 1 Xiimotewos boqonnaa 2 lakkoofsa 13 irraa akkas jedha. Addaam duraan dursee tolfame Ewaan immoo ergasii tolfamteedha. Dubartiin gabiitti jiraattu nan jedha malee abarsiiftuu dhiirarratti bu'a qabaattu hin jedhu jedheetu. Agartanii dubartiin dhiirarratti bu'a qabaattu hin jedhu jedha. Dubartiif kan kenname roolii maaliiti jechuudha? Roolii bitamuuti, roolii abboomamuuti malee roolii abboomuu miti. Kana eenyutu kaa'e? Waaqayyotu kaa'e. Maaliin barra kana? Silumayyuu gaafa uumeyyuu hangafummaa laateeraaf lakkoofsa 13 irraa Addaam duraan dursee tolfame Ewaan immoo ergasii tolfamte. Kunumti akeeka Waaqayyoo ga'ee hangafummaa, ga'ee bittummaa, leadership roolii dhiiraaf akka Waaqayyoo kenne kan agarsiisudha jechuudha. Inni kan biraan Waaqayyoo kan submissioniitti amanu kan ittiin bartanii ofuma isaatii illee Godhead isa jennu sadan tokkummaa Waaqayyoo gidduu willful submission isa jennutu jira. Fedhaan walii bitamuu, fedhaan walii abboomamuu, fedhaan wal abboomuu, fedhaan wal bituuf, fedhaan waliif bitamuu isa jennutu jira sadan tokkummaa Waaqayyoo gidduu. Fakkeenyaaf Waaqayyo Abbaan utuu Yesuus Kiristoosiin waaqummaadhaan hin caalin, beekumsaan hin caalin, dandeettiidhaan ogummaadhaan hin caalu walqixxeedha. Waaqayyo Abbaaf Waaqayyo Ilmi. Garuu Waaqayyo Abbaan ga'ee maalii taphata? Ga'ee abbummaa taphata. Inni ergaa Yesuus Kiristoosiin isatu erge, isa dabarsee kenne. Yesuus Kiristoos immoo roolii ilmummaa fudhate. Kana jechuun garuu wal caalu jechuu miti. Waa'ee wal caaluu miti amma waa'ee rooliidha inni jenneef isa kanaafidha jechuudha. Yesuus Kiristoos ani fedha abbaa kootii raawwachuuf hin dhufee abbaa qoofan bitamaa irra deddeebi'ee gaafa akkas jedhu argitu. Maaliif waan abbaan isa caaluufi? Noo. Filiphisius boqonnaa 2 lakkoofsa 5 kaaftanii amma 7-8 gaafa dubbifattan ulfina waaqummaa abbaasaa wajjin wal isa qixxeessutuu qabu waan qabatanitti hafanitti lakkoofne jedha. Yesuus Kiristoos Waaqayyo Abbaa wajjin maal jechuudha? Wal qixxeedha jechuudha. Garuu maal godha? Hin bitamaaf. Garuu maal godha? Hin abboomamaaf. Kun waa'ee maaliiti waan ta'eef? Waa'ee ga'ee roolii fudhachuuti waan ta'eef jechuudha. Kanaaf Waaqayyo willful submissioniitti namana siluma isaa. Ofii isaatiiyyuu waaqummaa isaa bulchiinsa eenyummaa sadan tokkummaa isaatii keessatti submissionii uumeera. Kanaafidha Yesuus Kiristoosiif roolii ilmummaa, abbaadhaaf roolii abbummaa kan inni kenneef. Kana Macaafa Qulqulluu keenya keessaa 1 Qorontos boqonnaa 11 lakkoofsa 3 irraas arguu dandeenya. Amma immoo Kiristoos mataa warra dhiiraa, abbaan manaa mataa haadha manaa, Waaqayyo mataa Kiristoos ta'uunsaa akka beektan nan barbaada. Agartaniittu? Kiristoos mataa eenyuuti? Mataa dhiiraati. Abbaan manaa inni dhiira ta'e mataa haadha manaati. Waaqayyo immoo mataa eenyuuti? Waaqayyo na jedhu kun Waaqayyo abbaa jechuudha. Inni immoo mataa Kiristoos ta'uusaa akka beektan nan barbaada. Okay. Amma gaa abbaan manaa mataa haadha manaati gaafa jennu akka maalii jechuudha? Analogii maalii hojii wal bira fidee barreessaa irraa kutaa kana. Waaqayyo abbaan mataa Yesuus Kiristoos, dhiirri immoo mataa haadha manaa ishee dubaraati. Okay, loojikii kanaan deemna yoo ta'e Waaqayyo abbaan mataa Yesuus Kiristoosiin kan inni itti ta'eef Yesuus Kiristoosii waan caaluufidha? No. Yesuus Kiristoosiif Waaqayyo abbaan wal qixaadha. Waaqummaadhaan waan hundumaatiin umuriidhaan waliin caalanii homaa waliin caalan dhimma ga'ee qooddachuuti malee. Abbaan manaas mataa haadha manaati. Gaafa jennu waa'ee wal caalmaatu hin taane waa'ee maaliiti jechuudha? Waa'ee rooliiti jechuudha. Waa'een submissionii gaafa ka'u waa'ee rooliiti, waa'ee ga'eeti. Dhiiraaf dubartii waliin caalan immoo wal caaluu waa baay'eedhaan wal caalu. Waa'ee isaa miti amma. Jechuun inni konseptii biraa jechuu barbaadeen. Dhiirriif dubartiin
sexually, naturally, biologically garaagarummaa qabu waan itti dubartiin baay'ee quality qabdu jira, waan itti dhiirri baay'ee quality qabu immoo jira. Garuu waa'een submissionii gaafa qabu waa'ee wal caalmaa mitiidha, waliin caalan jechaan jiruan. Garuu waa'een submissionii waa'ee waliif bitamuu waa'ee wal caalmaa akka hin taane beekuun barbaachisaadha. Waa'een mataa ta'uu waa'ee caalmaa akka hin taane beekuun murteessaadha. Waa'ee maalii malee? Waa'ee leadership role malee, waa'ee ga'eeti malee. Maaliif hariiroo Waaqayyo Abbaaf Yesuus Kiristoos gidduu jiru wajjin loojikii kanaan fudhateetu abbaa manaa fi haadha manaa immoo fudhate. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 11 lakkoofsa 3 irraa waan ta'eef jechuudha. Amma ammaatti waan jedhu isinii galaa yeroo ta'e baay'ee gaariidha. Egaa Waaqayyo waan hundumaa toora kenneeraaf jechuudha Waaqayyo. Waan uume hundumaaf iyyuu toora laateera, wanti toora hin qabne hin jiru. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 lakkoofsa 40 irraa maal jedha beektu? Wanti hundinuu garuu akka tolutti sabiriidhaan hojjetamuun irra jira jedha. Waaqayyo waan hundumaa arrangementii ofii isaatiin uume. Tooruma qaba wanti Waaqayyo kaa'e hundumtu. Kanaaf ati manaa abbaa manaa isheef abboomamtu, abitamtu gaafa jedhu isheen amma abbaa manaa hin geessu, isheen baay'ee barbaachiftuu miti jechuusaa akka hin taane beekuun baay'ee barbaachisaadha. Amma ammaatti konseptiin jedhu isinii galaa jira dheeyyaadha. Keessumaa bara kakuu kana dhiiraaf dubartii gidduu garaagarummaan hin jiru. Galaatiyaan 3:28 garbaaf birmaduu dhiiraaf dubartii jechuun hin jiru. Waa'ee fayyinaa fedha baay'isuu konseptiin kun illee waa'ee gaa'ilaaf miti. Waa'ee gaa'ilaa keessatti kana kaasuu hin dandeenyu. Maaliif Galaatiyaan boqonnaan 3:28 waa'ee fayyinaa fedha. Dhiiraaf dubartii wal qixa fayyise Waaqayyo, garbaaf birmaduu wal qixa fayyise karaa Yesuus Kiristoosiinidha fayyinni malee dhimma saalaa, dhimma staatasii, dhimma qomoo, dhimma maaliiyyuu mitii kan jedhuufidha. Garuu as keessatti ilaaluu wanti qabnu gaa'ila keessatti ga'een haadha manaa bitamuudha, ga'een abbaa manaa bituudha. Ga'een haadha manaa abboomamuudha, ga'een abbaa manaa immoo abboomuudha. Isa kana dhugaa kana amannee fudhachuu qabna jechuudha. Keessumatti dubartoonni shamarran. Dhiironnis abboomachuun maal jechuudha isa jedhuun ilaalla. Ittuma dhufaa deemna waan ta'eef. Habitamtu gaafa jedhu garuu daangaa hin qabu, abboomamuun daangaa hin qabu isa jennuufi daangaa qaba. Fakkeenyaaf abbaan manaa tokko wanta Waaqayyootti hin tolle goona haadha manaa isaa dirqisiisee ati manaa abboomamuu hin qaba Waaqayyo kan abboomamuu barbaada waan ta'eef jettee abboomamuu qabda jechuu miti. Kottuu dhannee hannaa yoonni jedhee hin abboomamtiif jechuu miti. Kanaaf jedhee haadha isaaf abbaa isaa kan hin dhiifne bartuu koon ta'uu haadha manaa isaa abbaa manaa isaa ijoollee isaa kan hin dhiifne bartuu koon ta'uu inni gooftaan jedhe isa kanadha jechuudha. Bakka itti sarara diimaa irra nu geessutti abboomamuu qabdi jechuu miti. Bakka itti Waaqayyo hojii walitti nu buusutti abboomamuu qabdi jechuu miti daangaa mataa isaa danda'e qabanne. Amma gaa macaafa kutaa biraa keessatti immoo gaafa laallu abboomamuu duwwaayyuu tun taane ulfina kennuufiyyuu qabdiidha macaafa qulqulluun amma immoo waa'ee haadha manaarra jirra jechuudha. Ati manaa abbaa manaa isheef abboomamuu duwwaa tun taane lakkoofsa 33 irraa boqonnaa 5 Efesoon lakkoofsa 33 irraa akka jedha. Dubbiin kun isinis immoo in ilaala. Tokkoon abbaa manaa akkuma kanatti haadha manaasaa akka ofiisaatiitti jaallatu jedhu haati manaas abbaa manaa isheetiif ulfina haa kennitu jedha. Haati manaa abbaa manaa isheef maal gootu? Ulfina kennitu. Dhiiraaf maaltu barbaachisa jechuudha? Ulfinatu barbaachisa. Isa kana bareechinee beekuu qabna jechuudha. Ga'een abbaa manaa immoo mataa ta'uu danda'udha. Baay'ee Waaqayyo ga'een abbaa manaaf kenne ga'ee baay'ee haardiidha. Ga'ee baay'ee ulfaataadha. Yeroo tokko waan Waaqayyo haadha manaa yookaan warra dubaraa miidhee wanta baalaansi hin taane ba'aa wayirra kaa'e godhanii haasoo namoonni wanti Waaqayyo dhiiraaf laate ga'een dhiiraaf kenname baay'ee ga'ee ulfaataadha. Inni tokko mataa ta'uudha. Mataa ta'uu jechuun miila irra kaa'atanii taa'uu kana fidi sana fidi achi dhaqeechas deebi'i jechuu miti baay'isuu. Mataa ta'uu jechuun maal jechuudha isa jedhu ni ilaalla. Mataa ta'uun caalmaa agarsiisa tun taane ga'ee fi itti gaafatamummaa agarsiisa. Fakkeenyaaf mataan maal godhan qaama namaa keessaa in ajajaa. Mataan dursee karoorsaa pilaanariidha jechuudha mataani. Bu'aan qaama keenyaa kun hundumti isaa properly akka inni hojjetu kan godhu eenyudha jechuudha? Mataadha jechuudha. Namni maraateennaan mataan isaa maraateennaan qaamni faakshin gochuu hin danda'u. Ka faakshin uccii namni hono.
Namni mataan isaa sirrii miti taanaan bu'aan qaama isaatii in hojjeta. Miilli isaan deema garuu iddoo ta'u hin deemu. Harki isaan socho'a in hojjeta garuu waan ta'u hin hojjetu. Mataan murteessaadha. Waaqayyo dhiiraaf ga'ee matummaa laate. Wanti mana sana keessatti ta'u hundumti isaa properly akka waaqayyo barbaadutti ta'uu kan danda'u yoo maal ta'edha jechuudha. Yoo dhiirri ga'ee isaa ba'ateedha. Yoo dhiirri fayyaa ta'edha. Yoo mataan fayyaa ta'edha. Yoo abbaan manaa fayyaa ta'edha. Hafuuratti yoo inni fayyaa ta'e, social life isaatti yoo inni fayyaa ta'e, beekumsatti yoo inni fayyaa ta'e, jaalalatti yoo inni fayyaa ta'e, nama fayya buleessa xeenaammaa yoo inni ta'etu manni isaa mana nagaa ta'uu danda'a. Kun baay'ee ulfaataadha. Jireenya hafuuraa ofii fayyummaatti eeggachuudhaaf of qopheessuu barbaada. Economic life fayyummaatti eeguudhaaf hojjechuu barbaada. Leadership role sirriitti ba'achuudhaaf intellectually sammuudhaan beekumsaan barumsaan of qopheessuu barbaada. Of qopheessuu barbaada. Ga'een waaqayyo abbaa manaaf kenne ga'ee guddaadha. Mataa ta'uu danda'u jechuudha dhiirri. Itti gaafatamummaadha malee waa'ee caalmaa agarsiisuu miti jechuudha ammas. Waaqayyo abbaan mataa Kiristoos kan inni ta'e Yesuus Kiristoosii waan caaluuf miti isiniin jedheera. Filiphisius 2:6 irraa dhugaa kan arganna. Mataa ta'uun dhimma caalmaa miti, dhimma rooliidha. Mataa ta'uun abbaa irree ta'uu, gooftaa irratti ta'uu jechuu miti. Itti gaafatamummaa geggeessummaa fudhachuu jechuudha. Liidarii ta'uu jechuudha, geggeessaa ta'uu jechuudha mataa ta'uu jechuun. Kan namatti tolu immoo macaafni qulqulluun keenya iddoo biraatti waan baalaansii ta'e tokko dubbata. Keessumatti Efesoon 5 irratti warri dhiirotaa anadha mataan, anadha yeroo hundumaa kan abboomu akka hin jennee fi Efesoon 5:21 baay'ee namatti tola akka jedha. Kiristoosiin safeeffachuudhaan waliif abboomamaa. Haati manaa akkuma gooftaa Yesuusiif abboomamtu abbaa manaa isheetiif abboomamtu jedhatti fufee immoo. Kiristoosiin safeeffachuudhaan waliif abboomamaa gaafa jedhu inni dhiiraas bakka itti haadha manaasaaf abboomamu maal ta'uudha? Haa qabaatuudha. Maaliif waliif abboomamaa jedha malee yeroo hundumaa inni dhiiraa abboomii jedhu waan ta'eef Kiristoosiin safeeffachuudhaan waliif abboomamaa. Efesoon 5:21 irraa immoo baalaansi godha. Waliif abboomamaa jechuun abbaan manaas haadha manaasaaf abboomamu ishee dhaga'uu qaba. Ati manaas abbaa manaasheef abboomamuu qabdi. Baalaansi ta'uu immoo qabaa isa jedhu mul'isuudhaaf jechuudha. Itti dabalee immoo walii wajjin Kiristoosiin safeeffachuudhaan isaaf akka bitaman dubbata. Maaliif lamaanuyyuu gooftaa qabu. Gooftaan isaanii eenyudha? Kiristoosidha. Abbaan manaa gooftaa qaba. Kan isa bitu qaba. Kiristoosidha. Ati manaa immoo kan ishee bittu qabdi. Tokko abbaan manaa ishee bita. Inni lammataa immoo Kiristoos ishee bita waan ta'eef inni abbaa manaas gooftaa qaba waan ta'eef inni sammiitidha ta'u. Gaafa gooftaadhaaf bitamu haadha manaasaa dhaga'uun, haadha manaasaaf abboomamuun wal dhaga'uun isaan rakkisuudha. Kanaaf Kiristoosiin safeeffachuudhaan Kiristoosiin of gararraatti yaadachuu qaba abbaan manaa. Gadhiisii ta'uu hin qabu. Nama qaama gooftummaa irratti qabu hin qabne ta'uu hin qabuudha. Gadhiisii ta'uu hin qabuudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Malee mataa ta'uu jechuun gooftaa ta'uu jechuu miti. Abbaa irree ta'uu jechuu miti. Guddinniif bilchinni hafuuraa haadha manaa yeroo abbaa manaa isheef bitamtuudha. Ati manaa tokko baay'ee bilchaattuudha. Baay'ee kan baratteedha. Baay'ee kan salaxxanteedha. Baay'ee kan guddatteedha kan jedhamu gaafa abbaa manaa ishee tuffattu otoo hin taane gaafa abbaa manaa isheef bitamtuudha. Gaafa abbaa manaa isheef abboomamtuudha. Gaafa abbaa manaa ishee dhageessuudha. Gurra gaafa laattuufidha. Dursa gaafa laattuufidha. Ati na irratti moo'ee ati na hooggani gaafa jettuudha. Kanas ameen jennee fudhachuu qabna. Ameen jennee fudhachuu qabna. Keessumatti shamarran kan ameen jettanii fudhachuun gaariidha. Maaliif jennaan waaqayyotu gahee geggeessummaa mana abbaa manaaf kenne waan ta'eef geggeeffama isaa jala of gashuu qabdi ati mana. Liidarshiippii isaa jalatti bitamuu qabdi ati mana. Inni kun dhugaa qulqulluu sagalee waaqayyooti. Gahee geggeessummaa abbaa manaa harkatti qabuuf yeroo kaatu garuu manni isaanii hin jeeqama. Rakkoo dhalata gaafa sana. Maaliif makiinaan marii tokko qaba. Marii tokkicha raddaatiif shufeeriin wal faana qabne oofna yoo jedhan makiinaan sun hin galagala. Marii ol irratti qabanii naan hin ta'u. Nama tokko toofa makiinaa. Bakka raddaatiin hojii mataatii qaba, roolii mataatii qaba. Raddaatii makiinaa ta'uu jechuun tuffatamuu kan gatii hin qabne ta'uu jechuu miti.
hojii qaba, shufeeriin hojii qaba, hundumtuu iddoo isaattiidha. Waaqayyoodha manarra daatii godhee kenne waan ta'eef yeroo dhattee marii harkaan qabachuu barbaaddu, marii manaa gaafa qabachuu barbaaddu rakkoo dhalata gaafa sana. Mana jeeqama gaafa sana. Gaa'ela diigama, ijoollee bittimmaa gaafa sana. Waaqayyoo ulfina dhaba gaafa sana. Dhimma salphaa miti. Dhimmi amma irratti dubbachaa jirru kun. Ati manaas abbaan manaas toora waaqayyo isaanii kennee toora waaqayyo dursee diriirseef abboomamuu qabu. Abbaan manaas gooftummaaf abbaa hirrummaadha manaatti agarsiisuu dhiiseetu ga'ee geggeessummaa isaa ba'achuu qaba. Itti gaafatamummaa manichaa fudhachuu qaba. Waa'ee mana isaatii dhimmee kan yaadu, dhimmee kan hojjetu, kan dhama'u, providerii mana isaatii nyaata mana isaaf kan dhiyeessu, uffata ijoollee isaaf kan dhiyeessu, wantoota barbaachisu hundumaaf providerii ta'uu qaba, plaanerii ta'uu qaba, proactive ta'uu qaba. Dursee kan qopheessu, dursee kan yaadu, kan dhama'u, liidarii ta'uu qaba bakka abbaan manaa. Yeroo tokko tokko abbootiin manaa tokko tokko na dhibu naan. Isaan mana oolu haadha manaatu hojii hojjetee birrii fida. Isaan mana oolu haadha manaatu ganama bahee halkan deebi'ee gala. Isaan immoo ijoollee keejiitti mana barumsaatti geessanii deebi'anii dhufanii ciisanii TV ilaalaa oolu. Isaan mana walawwaluu haadha manaa birrii fida. Kun matumaa toora waaqayyoo gaa'ilaaf kaa'e miti. Maal rakkoo qabati mana hojjettee abbaan manaa yoo mana waxii hojjete? No. Kun toora waaqayyoo gaa'ilaaf kaa'e miti. Amma gaa'illi dhaabbata waaqayyoo hundeesseedha erga jennee dhaabbata isaa keessatti hundeessaatu istiraakcharii diriirsa malee abbaa argitu waan barbaade godha miti. Laa kana dhaggeeffadhaa. Fakkeenyaaf dhaabbata koo keessa dhaabbata yoon qabaadhee an hundeessaa dhaabbata koo taanaan hojjetaatu waan barbaade godhatu hin taane tooran diriirsa irratu deema jechuudha manni sun, dhaabbati sun. Gaa'illi kan waaqayyo ta'uu isaatti namanna taanaan gaa'illi tokko kan inni deemsifamuu qabu toora waaqayyo kaa'een ta'uu qaba. Toorri waaqayyo kaa'e immoo dhiiraaf ga'ee geggeessummaa, provisionii, plaanerii ta'ee waan barbaachisu dursee fiduuti ga'ee waaqayyo kenne waan ta'eefi dhiirri mana taa'ee ati manaa bakkee irraa taffettee gaafa hojjettu inni mataa miilla ta'ee miilli mataa ta'ee rakkoon dhalataa deema gaafa sana. Fakkeenyaaf mee waan gabaabaan isinii kaasa. Dhiirri mala isaatiin ulfina barbaada. Kanaaf ulfina laattuu fedhe waaqayyo. Ulfina barbaadu wajjin uume waaqayyo dhiira. Dhiirri hojiin hojjenne dhiirri birrii hin qabne dhiirri ati manaa bakkeedhaa hojii hojjettee fiddee manatti isa qallabdu inni immoo gabbee ijoollee mana barumsaatti geessee deebi'ee dhufee soofaa keessa taa'aa oolu akkamitti kabajamuu danda'a? Akkamitti kabajuu dandeessi ammati manaa dhiira kana? Hin danda'amu. Kuni falaasama hojiirra ooluu hin dandeenyedha kun. Yaada hojiirra ooluu hin dandeenyedha kun. Anoo nan kabaja abbaa manaa koo naaf ta'u dubarri jettu yoo jiraatte sobadha kun. Maaliif? Toora waaqayyoo kennetu isa miti. Waaqayyo neechariin ittiin dhiira uumetu sana miti. Neechariin ittiin dhalaa uume kan biraa, neechariin ittiin dhiira uume kan biraadha waan ta'eef isa mataa miilla gone miilla mataa gochuun hin danda'amu jechuudha. Isa kana amannee itti amannee fudhachuu danda'uun barbaachisaadha. Kanaaf dhiirri dursee dhimma mana isaatii kan yaadu, dafqee hojjetee kan fidu, kan dhama'u, kallattii geggeeffamaa mana isaaf kan kennu, dhiyeessii barbaachisaa hundumaa maatii isaaf kan dhiyeessu, ajajaa mana isaatii, hoogganaa geggeessaa olaanaa mana isaatii ta'uu qaba dhiirri. Inni kun dhugaa dubbii sagalee waaqayyooti. Gaafa pirinsipilii kana cabsinee pirinsipilii mataa kootii irra bu'ee ulfina mana koo keessatti qabaachuu nan danda'a gaafa dhiirri garuu argachuu hin danda'u. Pirinsipilii kana cabseen abbaa manaa koo irraa jaalala dhugaa argachuu danda'a gaafa itti ati manaa argachuu hin dandeessu. Dhaabbatichi kan waaqayyooti, caaseffama waaqayyootiin haa hojjennuudha. Amma ammaatti waan an jedhu kun isinii galaa jira dee yaada. Gara abbaa manaatti gaafa deebinu akkas jedha Kolosaayiisuma irra jira amma ammaatti. Ati abbaan manaa haadha manaa kee jaalladhu itti sin hammaatin. Lakkoofsa 19 irra geenyee jechuudha. Ati abbaan manaa maal godhi? Haadha manaa kee maal godhi? Jaalladhu. Achii booddee immoo maal hin godhin?
ittis hin hammaatin. Dhugaa dubbachuudhaaf ati manaa tokko abbaa manaa ishee jaallatuuf bitamuun homaatti hin ulfaatu. Abbaan manaa ishee jaallata taanaan bitamuufiin homaatti hin ulfaatu. Kutaan kun abbaa manaadhaaf qajeelfama baay'ee gurguddaa ta'e lama yeroo inni kennu agarra. Lakkoofsa 19 inni jiru kun jechuudha. Qajeelfama gurguddaa lamatu abbaa manaadhaaf kenna. Inni jalqabaa haadha manaa kee jaalladhu isa jedhudha. Kan nama dhibu baay'ee na dhiba jecha kana gaafa afaan Giriikii isaarraa qayyabadhu baay'ee na dhiba. Baay'eedhuma na dhiba. Maal isaas dhiba jechuu dandeessu. Haadha manaa kee jaalladhu inni jedhu kun jechi inni jaalladhu jedhu beektu afaan Giriikii jaalalli gosa baay'eetu jira. Gosa 7 gosa baay'ee ta'uu danda'a. Jecha agaaphee jedhu fayyadama kutaa kana keessatti. Qolaasaayis boqonnaa 3 lakkoofsa 19 qaalaala. Abbaan manaa haadha manaa kee jaalladhu gaafa jedhu abbaa manaatiin jaalladhu kan jedhu kun agaaphee kan jedhu fayyadama. Agaapheen kun jaalala waaqayyoo isa perfektii mul'isa. Haadha manaaf abbaa manaa gidduu jaalalli jiru jira. Eerooyis kan jedhamu jaalalli jira. Fiiliis kan jedhamu jaalalli jira. Gosa jaalalaa baay'ee jira. Hiriyaa fi hiriyaa gidduu, maatii gidduu kan jiru, jaalalleewwan gidduu, haadha manaaf abbaa manaa gidduu jaalalli jiru baay'ee jira. Agaapheen garuu kan waaqayyooti. Isa unconditional ta'e jechuudha. Agaaphee jechuun unconditional love. Eenyummaa nama sanaa irratti kan hin hundoofne, dadhabbiif jabina nama sanaa irratti kan hin hundoofne, jaalala perfektii haala irratti kan hin hundoofne jechuudha agaapheen. Kanaaf kutaa kanarratti maal jedhaa? Abbaa manaadhaaf itti gaafatamummaa gar malee guddaa tokko laata. Maal jennaan? Agaapheedhaan ishee jaalladhu. Maal jechuudha jennaan? Jaalala waaqayyootiin nama jaallatu isa guutuudhaan jaallachuudhaan haadha manaa kee wajjin jiraadhuudha. Kun baay'ee ulfaataadha. Haala irratti tun hundaa'in haadha manaa ofii jaallachuun baay'ee ulfaataadha. Gaafa isheen nama aarsitus jaallachuu, gaafa isheen fokkistus jaallachuu, gaafa isheen dadhabdus jaallachuu, gaafa isheen jabaattus jaallachuu, dhiiraaf abboommii gar malee guddaatu kenname. Maayin jaalala waaqayyootiin jaallatuun haadha manaa isaa jaallachuu. Agaaphee love. Baay'ee na dhibe kun gaafa afaan Giriikii isaa wajjin wal bira qabee ilaalu jechuudha. Jaalalli kun jaalala Kiristoos ittiin waldaa isaa jaallateedha. Gaafa waldaan cubbuu hojjettus Yesuus jaalaluma sanaan jaallata. Gaafa dogoggoru Yesuus yoo nejjee Yesuus Kiristoos na jaallata moo na jibba? Inuma na jaallata. Jaalala akkamiin? Agaapheedhaan. Abbaa manaafis agaapheedhaan jaallachuu kennameef haadha manaasaa. Yoo isheen ejjite iyyuu, yoo isheen dogoggorte, yoo isheen cubbuu hojjette iyyuu agaapheedhaan jaallatudha. Kanaafidha yoo isheen ejjite malee inni jedhu suni waa'een ejjaa mataansaa yaada waaqayyoo isa perfektii wileennu kan inni hin taane jechuudha. Yoo inni ejjee yookaan isheen ejjite hiikuu inni macaafa qulqulluun jedhu inni gooftaan jedhu baay'isuu sima tokko isheen nattee dogoggorte dhaqee hiikuu miti. Maal malee walitti fufiinsaan jireenya ejjarraa bilisa ta'uu dadhabe jiraatti yoo ta'e mazaziin harkisutu jira waan ta'eef dhukkuba harkisaa yeroo hundumaa cubbuu keessa deddeebi'u harkisa waan ta'eef waan abdii hin qabne yoo ta'edha malee sima tokko waan isheen dogoggorteef yoo isheen cubbuutti kufteef abbaan manaadha manaasaa hiikee badi bakka jedhee ofirraa kutuu miti. Isheenis akkasumatti yoo manni ishee tokko dogoggora ofirraa hiiktuu miti. Waaqayyo an walii kunan jibbaa jedheera. Keessaa baasee raajii Milkiyaas irratti jechuudha. Kanaaf abbaa manaadhaaf ga'ee jaallachuu kenname jaalala isa kam? Jaalala waaqayyoon ishee jaallachuu. Agaapheedhaan ishee jaallachuutu kennameef. Sababni isaa immoo hariiroon haadha manaaf abbaa manaa gidduu jiru hariiroo fakkeenya hariiroo Kiristoosiif waldaa kiristaanaa gidduu jiruuti waan ta'eef. Fakkeenya hariiroo Kiristoosiif waldaa kiristaanaa gidduu jiruuti. Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 32 irraa waa'een haadha manaaf abbaa manaa kun waan salphaa miti waa'ee Kiristoosiif waa'ee waldaa kiristaanaati jedhee Efesoon 5:32 irratti Phaawulos dubbateera waan ta'eef kakuun Kiristoosiif waldaa kiristaanaa gidduu waan xiqqoodhaan hin cabu. Yoo manuun har'a soofne waaqayyoo fuudhee irra jireenya nu dhowwatu Kiristoos. Abbaa manaaf haadha manaas akkas ta'uu qabudha. Fakkeenya sanaa walii wajjin jiraachuu qabudha. Baay'ee guddaadha. Baay'ee ulfaataadha. Kutaa biraa keessatti immoo akka dhagna ofii isaatii jaallatutti haadha manaasaa jaallachuun hin ta'aaf. Namni haadha manaasaa jaallatu ofii isaa jaallata jedha. Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 28 akkasuma lakkoofsa 33 irraa immoo kan arganna. Abbaan manaa akkamitti jaallatu seeruu laalaa irraa jiru tokko
akka waaqayyo jaallatutti jaallatu. Lama akka ofiisaa jaallatutti haa jaallatu. Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 28-33 namni dhagna ofiisaatiif yaada in kunuunsa malee namni dhagna isaa irreebuu dhagna isaatti nammaatu jedha. Kanaafiyyuu abbaan manaadha manaa isaatti nammaatinii haa kunuunsu malee haa jaallatu malee akka dhagna ofiisaatiif kunuunsa gaarii godhutti waan gaarii hawwuufitti haadha manaas jaalaluma sanaan ishee jaallachuutu irra jiraadha. Baay'ee waan ulfaataadha. Akka waaqayyotti nama jaallatutti jaallatu akka namni ofiisaa jaallatutti immoo ishee jaallatu akka qaama isaatiitti. Itti gaafatamummaa guddaadha. Itti gaafatamummaa guddaadha. Inni lammataa lakkoofsa 19 irraa nuun argannu Qolaasaayis boqonnaa 3 irraa itti sin hammaatin kan jedhudha qajeelfamni lammaffaan. Inni tokko jaallatuudha kan dhiiraa jechuudha. Inni lammataa immoo maal ta'u ittis hin hammaatin. And be not bitter against her. Itti hin hammaatin. Hiikaan Ingiliffaasaa isheetti nadhaayin kan jedhudha. And be not bitter against her. Isheetti nadhaayin jechuudha. Kuni abootti agarsiisuu, qoccoluu, nagaa dhoowwachuu, yaaddootti ta'uu, mata duree dhiphinaatti ta'uu kan agarsiisudha. Itti hammaachuun ni jennu. Haadha manaaf abbaa manaa gidduutti rakkoon uumamuu danda'a. Rakkoon yeroo uumamu garuu seexanaaf karaa kennuutu hin taane rakkina sana dafanii furuudha. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 27-31 irraa Ibroota 12-15 irraa aarii keessanitti aduun hin dhiin jedha macaafa qulqulluun. Jaalalaan dubbii dhugaa iftoominaan walitti dubbachuudha. Jaalalaan dubbii dhugaa iftoominaan ifatti walitti dubbachuudha. Yeroo rakkoon jiraatu dafanii tuunni hin qancarin furuudha. Walitti mi'aanii jiraachuudha malee walitti hin hadhaayin. Mata duree yaaddoo mata duree dhiphinaa walitti hin ta'in. Ittis hin hammaatin. Kun qajeelfama waaqayyo abbaa manaaf kenne akka inni ta'etu lakkoofsa 19 irraa arganna. Gara lakkoofsa 20tti gaafa gassiqnu firii gaa'ela keessaa argamu keessatti inni jalqaba irratti argamu ijoolleedha, daa'immanidha. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 28 irrattis waaqayyo gaafa horaa baay'adhaa jedhee gaafa nama akka fakkeenya isaatti uume maal jedhee horaa baay'adhaa jedhe. Jalqaba wanti waaqayyo namarraa eegu akka uumeen boqonnaa 27 irratti uumee ka'ee biqilaa kunuunsaan jenne. Inni jalqabaa wanti waaqayyo namarraa barbaadu baay'achuudha, horuudha, ija garaati, daa'ima qabaachuudha. Kanaaf gaa'ela kana gidduudha ammoo bahuu kan danda'u waa'ee firii ija garaa isaanii, waa'ee ija gadameessa isheetii qajeelfama laataa jechuudha. Waaqayyo karaa ergaa Qolaasaayis kana lakkoofsa 20 akkasii immoo. Okay, nafaana jirtudha yaada. Lakkoofsa 20 irraa akka jedha ijoolleedha. Waan hundumaatti abboota keessaniif haadhota keessaniif abboomamaa. Kun gooftaatti hin tola. Baay'ee namatti tola. Waan hundumaatti dhala. Waan muraasatti miti. Waan hundumaatti abboota keessaniif haadhota keessaniif maal godhaa? Abboomamaa. Kun gooftaatti tola. Gaafa isin kana gootan isaanitti tola miti. Gooftaatti iyyuu hin tolaadha. Boqonnaa 3 lakkoofsa 20 irraa. Baay'eedhuma kan na dhibu macaafa seeraa keessatti waa'ee daa'immaniitiif wanta waaqayyo dubbateedha. Abbaa haadha ofiif abboomuu diduun ajjeefamuu namatti fida. Seera boqonnaa 21 lakkoofsa 17 irraa namni haadha isaaf abbaa isaa arrabsu abaaruu jedha. Ajjeefamuudha. Seera boqonnaa 21 irraa Lewwota 20 lakkoofsa 9 irraa namni haadha isaaf abbaa isaa abaaru ajjeefamuudha. Kun seera waaqayyooti jechuudha. Akkasuma immoo abboommi gaara Siinaa irratti Museetti kenname keessaa abboommi 10 warra jennu keessaa inni tokko abbaa kee fi haadha kee ulfina kennii kan jedhudha. Seera boqonnaa 20 lakkoofsa 11-12 irraa arguu dandeenya. Waaqayyo dhimma kanatti hammam gaafa xiyyeeffannoo kennuudha kan inni abboommi 10 keessa galchettanii yaaddu. Abbaa kee fi haadha keef ulfina kenni inni jedhu abboommi 10 keessaa tokkodha. Seera keessattis namni abbaa isaa fi haadha isaa abaaru ajjeefamu jedhee waaqayyo xiyyeeffannaa guddaadhaan gaafa inni dubbatu agarra. Yesuusumtillee gaafa daa'ima ture haadha isaa fi abbaa isaa fi abboomamaa jedha macaafa qulqulluun. Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 51 irraa akka jedha. Mucichi abbaa fi haadha isaa wajjin
Naazreetitti deebi'ee isaaniifis abboomamaa jiraate. Isaaniif abboomamas jiraateedha. Eenyuuf abboomamaa? Yesuus Kiristoos Maartaaf Yoosefiif Maariyaamiif Yoosefiif abboomamaa jiraate. Yesuus bara ijoollummaa isaa haadha isaaf abbaa isaaf kan abboomamu ture. Abboommi kurnan keessaa haadhaaf abbaaf ulfina kennuun tokko ture. Seera keessatti haadhaaf abbaa abaaruun ajjeefamuu namatti fida ture. Amma ammaatti walii galleerra. Macaafa Qulqulluun ammas kutaawwan kan biraa keessatti keessumatti Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 1 irraa akka jedha. Ijoollee abboota keessaniif haadhota keessaniif abboomamaa. Kun Gooftaa duratti qajeelaadha. Kana isin deebu Gooftaa wajjin wal qabsiisa. Qolosaayiis boqonnaa 3 lakkoofsa 20 irraa kun Gooftaatti tolaa jedhe. Efesoon 6:1 irraa immoo kun Gooftaa duratti qajeelaadha jedhe. Yeroo haadhota keenyaaf abboota keenyaaf abboomamnu Gooftaa duratti qajeelaadha, Gooftaatti tolaa jedha. Abbaaf haadhofiif abboomamuun akkasumatti miti eebba qaba. Eebba qaba. Baay'ee na dhiba. Waa'ee eebbawwan haadhaaf abbaa ofiif abboomamuu Macaafa Qulqulluun wanti inni kakkaa'e baay'ee na tola. Tokko Gooftaa gammachiisuudha. Gooftaatti tola waan ta'eef. Gaafa haadha keenyaaf abbaa keenyaaf abboomamnu Gooftaa gammachiisaa jirra jechuudha. Kun eebba tokkodha. Karaa kan biraa galagalchinee gaafa dubbifnu yeroo haadha keenyaaf abbaa keenyaaf abboomamuu dinnu immoo maal gochaa jirra jechuudha. Gooftaa gaddisiisaa jirra jechuudha. Gooftaa gaddisiisaa jirra jechuudha. Yeroo garaan haadhaaf abbaa nutti gaddu eenyutu gaddaa jira jechuudha. Gooftaatu gaddaa jira jechuudha. Akkasitti yaadnee beeknaa tarii piraaktikal laayifii keenya keessatti. Lammaffaa irrattoo Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 2-3 irraa akkas jedha. Gaarii akkasiif ta'utti lafarras bara dheeraa akka jiraattutti. Oh my God. Isuma dhugaa baay'ee na dhibanaan. Gaafa haadha keef abbaa keef abboomamtu maaltu taa'edha? Gaarii siif taa'edha. Waaw. Jechicha baay'een jaalladha. Gaarii namaaf ta'u jechuun biizinesiidhaan, gaa'ilaan, jireenyaan, fayyummaadhaan gaarii siif ta'a. Milkaataa ta'a jechuudha afaan biraadhaan. Gaafa haadha keef abbaa kee gammachiiftu, gaafa haadha keef abbaa kee sitti gammadan gaarii siif ta'a. Waan ati hojjettu gaarii siif ta'a. Barumsi kee gaarii siif ta'a. Gaa'illi kee gaarii siif ta'a. Egereen kee gaarii siif ta'a. Tajaajilli kee gaarii siif ta'a. Gaariis akka siif ta'utti. Ittaan immoo waan unbelievable ta'e tokko dubbata. Lafarras bara dheeraa akka jiraattutti. Amma dhuguma kana yaadne jechuun beekna namni amma caqasa kana yeroo garaagaraas beekna. Ani garuu baay'ee na dhiba dhugaan sagalee Waaqayyoo. Sagaleen kun dhugaadha waan ta'eef amma loojikii akkamiin gaafa isin abbaa keessanii fi haadha keessan dhageessan abboomamtaniif umuriin keessan dheeratama. Silaasa waggaa 60 jiraattan 70 jiraattu jechuudha. Yeroo maal gootan? Yeroo haadha keenyaaf abbaa keenyaaf abboomamnu silaasa waggaa 50 jiraannu haadhaaf abbaaf abboomamnee nan 60 jiraachuu dandeenya. 70 jiraachuu dandeenya. Macaafa Qulqulluun ifatti literally lafarras bara dheeraa akka jiraattuttidha. Galagalchinee gaafa dubbifnu haadhaaf abbaa keenyaaf abboomuu yeroo dinnu maal taana jechuudha. Umurii keenya gabaabbata jechuudha. Umurii keenya gabaabbata jechuudha. Kun dhugaa sagalee Waaqayyooti. Kun waan ittiin namoonni ittiin wal sodaachisuudhaaf dubbatan miti. Dhuguma Waaqayyoo haadhaaf abbaa keenyaaf abboomuu keenya ilaalee umurii keenya dheeressa. Maaliif? Dhugaa sagalee Waaqayyooti. Garaan abbaaf haadhaa dhala isaaniitti yeroo gammadu mucaa sanaaf gaarii ta'a. Umurii dheeraa jiraatas. Waaqayyo abbaaf haadhaa fi authority laateera. Aboo laateera Waaqayyo. Aboo eebbisuu, aboo abaaru. Garaa gammachuu garaa isaanii, fiilingii garaa isaaniif aboo laate Waaqayyo isaan dubbachuu baatan illee. Garaan isaanii yeroo gammadu gaarii sii ta'a. Garaan isaanii yeroo gaddu yoo afaaniin dubbachuu baatan illee gaariin siin ta'u jechuudha. Kun dhugaa sagalee Waaqayyooti. Isa isaan dubbatan arraba isaaniif miti garaa isaaniif aboo laate Waaqayyo haadhaaf abbaaf. Kanaaf kana amanuu qabna, kana fudhachuu qabna, kana jireenya keenya irratti appilaayi gochuu qabna. Tarii haadhaaf abbaa keenyaaf namoonni hin abboomamne, namoonni hin bitamne, namoonni haadhaaf abbaa keenya tuffannu, Macaafa Qulqulluun gorsa haadha keetiin tuffatinii, ifata abbaa keetiin tuffatinii, keessumatti macaafa fakkeenyaa keessatti iddoo baay'eetti argattu waa'ee nama tiineejeriitiif barreeffamee Solomoon barreessee sana jechuudha.
haadhaaf abbaa ofiif abboomamuun isa guddaa akka ta'e lakkoofsa 20 irraa arganna. Lakkoofsa 21 irraa immoo qajeelfama biraa arganna. Isin immoo abboota nanaa yaadi isaanii akka hin bannetti ijoollee keessan tuttuqxanii hin aarsinaa jedha. Amma immoo maatiidhaaf qajeelfama kennaa jechuudha. Abboota nanaa inni jedhu warra dhiiraa duwwaa laallata miti. Parent sa'inuudha. Warra jechuudha. Malee abboota nanaa gaafa jedhu warra dhiiraa jechuu miti. Parent yookaan warra haadhaaf abbaa isa jennuudha. Qajeelfama amma kanatti taane macaafni qulqulluun keenya lafa nuu kaa'u jechuudha. Maaliin godhinaa jedha. Yaadni isaanii akka hin bannetti isaan tuttuquudhaan maaliin godhinaa jedha. Maaliin godhinaa jedha. Isaan hin aarsinaa jedha. Lakkoofsa 21 jechuudha amma kanaan dubbise kun. Fathers, provoke not your children to anger, lest they be discouraged. Akka isaan discouraged jechuun dormant jechuudha. Dormantii aktiivii kan hin taane namoota abdii kutatan, namoota gammachuu hin qabne, namoota egeree ifaa yaaduu hin dandeenye akka ijoolleen keessan hin taanetti maaliin godhinaa jedha. Hin tuttuqinaa, isaan aarsuudhaaf isaan hin tuttuqinaa jedha. Abbootaaf haadhotaaf gahee laata jechuudha. Daa'imman yeroo baay'ee rakkina hin uumutu hin taane hin mul'isu. Yaada kan akkasiin xurutti qabattan nan barbaada. Daa'imman yeroo baay'ee rakkina hin uumutu hin taane hin mul'isu. Maal jechuu barbaaddeeti jechuu dandeessu. Rakkoo maatiin qaban mul'ifti ijoolleen malee rakkoo haaraa uumti miti. Fakkeenyaaf haatiif abbaan wal caqaccaqu wal qoccolu yoo ta'e ijoolleen baay'ee wal qoccolu. Yeroo haatiif abbaan dhoksaatti wal qoccolan mana keessatti yeroo keessummaan hin jirre wal qoccolan ijoolleen immoo yeroo keessummaan dhufu wal qoccolti. In mul'ifti magnifiers. They are magnifiers. Ijoolleen akkasidha. Magnify godhu. Rakkoo jiru magnify godhu. In uumti yeroo baay'ee. Ijoolleen maatii fakkaatu yeroo baay'ee. Maatii hin kadhatu. Ijoolleen isaanii hin kadhatti. Dhibba keessaa dhibba ta'ullee yoo baate. Bakka itti maatiif ijoolleen faallaa ta'an jira. Bakka itti ijoollee gaggaarii maatii badaa keessaa biqilan jira. Bakka itti maatii gaggaarii keessaa ijoollee badoon biqilan jira. Carraan akkasii jira. Garuu yeroo baay'ee harka caalu yoo fudhanne ijoolleen magnifiersiidha. Mul'istoota rakkinaa waanuma jiru waan maatii gidduu jiru guddisanii kan mul'isanidha. Maatiin daa'imaa immoo yeroo baay'ee waan ofii isaaniitiin taane ijoollee isaanii irraa eegu. Ofii isaaniitiin kadhatan ijoollee isaanii hin kadhadhaa jedhu. Ofii wal arrabsu ijoolleedhaan wal arrabsinaa jedhu. Ofii waliin abboomamanii ijoolleedhaan walii abboomaa nu abboomamaa jedhu. Haatiitu abbaa manaaf hin abboomin ijoolleen abboomaa jetti. Logically wrong. Hin deemsisu. Waan akka ijoolleen keenya godhan gochuu barbaannu ofii keenya goonee argamuudha jechuudha. Daa'ima guddisuun beekumsa guddaa barbaada. Xiinsammuu daa'imaa beekuu barbaada yookaan saayikooloojii isaanii hubachuu barbaada. Jireenya fakkeenyummaa gaarii qabu jiraannee agarsiisuu nu barbaada. Egaa ijoollee isaanii irratti gaafa badii argan maatiin ijoolleen hin balleessu xiiqii keessa bifa isaan galchuun garmalee ifachuudhaan arrabsuudhaan ceepha'uudhaan ati nama hin taatu silaammoon guddattaa jechuudhaan otoo hin taane abbummaa fi haadhummaadhaan ta'uu qaba. Jaalalaan ta'uu qaba. Mucaa isaanii gorfachuu qabu. Mucaa isaanii adabuu qabu. Tuttuqanii garuu aarsuu hin qaban. Kunis dhugaa macaafa qulqulluuti. Waan dubbii Waaqayyoo nu abboomu keessaa inni kun isa guddaa tokkodha jechuudha. Keessumatti Efesoon boqonnaan 6:4 maal jedhaa? Isin immoo abboota nanaa jedha ammas parent jechuudha. Adabaaf barsiisa gooftaatiin ijoollee keessan guddisaa malee isaan aarsuudhaaf isaan hin tuttuqinaa. Efesoon irraas akkas jedha, Qoloosaayis irraas akkas jedha. Adabaaf barsiisa gooftaatiin ijoollee keessan guddisaa malee
isaan aarsuudhaaf isaan tuttuqina. Kutaa kana keessatti yaadota gurguddaa sadii arganna. Sentensii nama dubbisa keessatti jechuudha. Isin immoo abbootanna adabaaf barsiisa gooftaatiin ijoollee keessan guddisaa malee isaan aarsuudhaaf isaan tuttuqinaa kan jedhu kana keessatti waan gurguddaa sadiin isinii kaasuu barbaada. Tokkoffaa ijoollee ofii aarsuu kaayyoo godhachuu dhiisuudha. Hon jedhanii ijoollee ofii aarsuu dhiisuudha. Maatiin tokko waan bakkeedha aaree dhufellee ijoollee isaatti dhufee aarii ba'a. Badii isaanii malee isaan rukutaa, isaan arrabsaa, isa biiroodhaa wallolee dhufee ijoollee isaatti dhufee aarii ba'a. Isa gaaddeenyaa isaa wajjin wallolee dhufee ijoollee isaatti aarii ba'a. Isa ati manaa isaa aarsiteetu ijoollee isaa irratti dhufee aarii ba'a. Sabbaan manaa ishee aarsite ijoollee ishee irratti aarii baati. Hon jedhanii ijoollee ofii tuttuqanii aarsuu kaayyoo godhachuu dhiisuudha. Badii isaanii malee tuttuqanii isaan aarsuudhaaf deemuun dogoggora akka inni ta'etu agarra. Inni jalqaba. Ijoolleen imaanaa Waaqayyo nutti kennedha baay'isuu. Lafa dhaqan hin qaban. Ijoolleen kun faarsa boqonnaa 203 irraati. Ijoolleen kennaa Waaqayyooti jedhamaniire. Kennaa duwwaatu hin taane adaraa Waaqayyooti ijoolleen. Innaa gaafa nuun ijoollee keenya sababa malee wanti xiqqoodhaan tuttuqnee aarsinu aarii itti baanu sababa kanaatiin biyya keenya keessatti ijoollee baay'eedha maatii isaanii gidduutii ba'anii jireenya gadhiisiidhaaf kan saaxilaman, dhukkuba garaagaraaf kan saaxilaman, sodomummaaf illee kan saaxilaman, godaana tadadaarii kan ta'an, utuu maatii birrii qabu, maatii jiraachisuu danda'u utuu qabanii keeringii wallaaluu maatii sanaatiin, guddisa ijoollee wallaaluu maatii sanaatiin namooti waan baay'eedhaan karaarraa maqan namoota baay'eetu jiru. Ijoolleen keenya akkas akka ta'an hin barbaannu yoo ta'e warri ganaa ijoollee godhannus saayikoo ijoollee keenyaa beekuudha. Waan riizinabaliidhaaf eekkamuudha, gorsuudha, barsiisuudha, abbummaa fi haadhummaan itti dhiyaachuudha jechuudha. Even yoo akka carraadhaaf abbaa keessaa namni tokko gara gooftaa deeme namni inni hafe sun immoo heerume yookaan fuudhellee namni inni booda keessa fuudhe yookaan itti heerumte sun ijoollee hidhata gaa'ilaa isaatii sana akka ormaatti ilaaluu hin qabu. Already abbaa ta'uufii qabannis haadha ta'uufii qabdi isheenis itti nammaatinaa inni macaafa qulqulluun jedhu kana hundumaallee hin dabalata jechuudha. Nuti maatii Waaqayyoodha waan ta'eef. Inni lammaffaan Efesoon boqonnaa 6:4 irraa arginu tokkoffaa irratti maal jenne aarsuu kaayyoo godhachuu dhiisuudha. Inni lammataa immoo maal gochuudha? Adabuudha. Adabaa'edha. Adabaaf barsiisa Waaqayyootiin guddisaa jedhamanii adabaa isa jedhudha. Maatiin tokko immoo ijoollee isaan adabu. Maal jennaan? In jaallanna waan ta'eef jedhu. Dubbii Waaqayyoo garuu akkasiin jedhu. Akkasidha dubbii Waaqayyoo keessumatti Ibrooti boqonnaan 12:7-8 ilma abbaansaa barsiisuuf hin adabne immoo isa kamree. Abbaadha taanaan maal gochuu qaba ilma isaa? Adabuu qaba. Adaba hundinuu barsiifamuudhaaf argatan keessaa utuu hin argatin yoo haftan isin ilmaan abbaan beekamneetti dhalattan malee dhuguma ilmaansaa hin taatan. Ibroota 12:7 abbummaan adabuu wajjin wal qabata. Yeroo badiin dhugaan jiraatutti jechuudha. Kaayyoon adabichaa garuu aarii itti ba'uuf miti. Aarsuufis miti. Barsiisuuf ta'uu qaba. Nama sana aarsuufis miti, ofii aarii ba'uufis miti. Barsiisuudhaaf ta'uu qaba. Riizinabalii ta'uu qaba. Iddoo biraattis dubbii Waaqayyoo akkas jedha fakkeenya boqonnaa 23:13-14 irratti mararfattee mucaa adabuu hin dhiisin. Sagalee Waaqayyoo ifa adabaayisuu. Mararfattee mucaa adabuu hin dhiisin. Clear and direct. Karaabaadhaan yoo rukutte inni hin du'u. Karaabaadhaan isa yoo rukutte lubbuu isaa iddoo lafa jalaa dhaqu in oolchita. Karaabaa jechuun arcummee ishee innuudha. Waan ijoollee hin miine, waan lallaafaa, waan hin cabsine, waan hin madeessinedha. Isaa yoo rukutte hin du'u, hin madaa'u, hin cabu. Lubbuu isaa toola malee, si'ooliin naqoola malee. Disiplinii ijoollee keenya barsiisuu, qabsiisuu qabnaa jechuudha. Sagalee Waaqayyoo ijoollee keenya akka adabuu qabnu nu barsiisa. Inni sadaffaan barsiisa gooftaatti guddisuudha. Inni kun isa baay'ee yeroo baay'ee hin mul'anne garuu baay'ee barbaachisaa ta'edha.
biyya keenya keessatti namoota baay'ee nagarraa ijoollee isaaniif kitaaba barumsaa hin bitu, referensi buukii hin bitu, mana barumsaa gaggaariitti filu, kophee gaggaarii faashinii ba'eetti filu, macaafa qulqulluu garuu hin bitaniif, kitaaba hafuuraa garuu hin bitaniif. Sagalee Waaqayyoo guyyaa har'a boqonnaa meeqa dubbistee oolte ittiin hin jedhan. Meeqa nu lallabedhanii lallaban shaakalchiisan, kadhannaa taraa naqaniif ijoollee isaanii kadhachiisan maatii baay'een akkasumatti. Isa biyya lafaa garuu baay'ee bakka hojii manaa hojjetteetta, maal gooteetta barsiisaa bira dhaqanii gaafatu, hariiroo uumu akka mucaan koo jedhu gobosiidhaa jedhanii gaafatu. Isa hafuuraatti garuu Sunday School barachaa jiraaf barachaa hin jirtu ishee hin beekan. Macaafa qulqulluu bitaniif hin kennaniif. Gara hafuuraatti hin guddisan. Gaaffilee tokko tokko gaaffilee daa'imman waa'ee Waaqayyoof qaban bifa ogummaa qabuun deebisuudhaaf yeroo hin kennan. Macaafni qulqulluun garuu barsiisa gooftaatti guddisaa'edha. Adaba barsiisa gooftaatti guddisaa hon jettanii isaa hin aarsina. Inna akka kiristaanota kanatti rakkoo guddaa kan qabu hin jiru suma dhugaa. Seera Musee keessatti illee qubee barsiisuudhaan eegalchiisu seera Musee akka isaan shamaddan godhu warri Yihuudoota. Amantaa Musliimaas akkuma kanadha. Daa'imummaa irraa jalqabaniitu barsiisaa deemu. Gara keenyatti gaafa dhufnu garuu ammoo tokkoyyuu waan foon isaaniif ta'u nyaachisuu, obaasuu, uffisuu, barsiisuu, yaalchisuu malee barsiisa gooftaatti ijoollee keenya guddisuu irratti hanqina guddaa jira. Kun mana manatti kadhachuu dabalataa, sagalee Waaqayyoo qayyabachiisuu dabalataa, caqasa macaafa qulqulluu akka isaan sammuutti qabachaa deeman gochuu dabalataa, kadhannaa akka isaan baran gochuu dabalataa. Daa'imummaa irraa kaasanii tajaajila mana Waaqayyoo keessatti qabamanii akka isaan guddataniif garee daa'immaniitti akka isaan dabalamanii ijoollee wajjin faarfatan gochuu dabalataa. Sunday School gaafa sanbata guddaa daa'imni dhaqxee barattu jedhan dhaqeedhanii erguu achitti immoo hordofuu jaallachiisuu dabalataa. Wantoonni kun hundumtuu waan salphaa fakkaatan garuu baraabarummaa mucaa keenyaa maatir gochuu kan danda'anidha. Macaafa qulqulluu keenya keessaa namoota baay'ee kaasuu dandeenyatu yeroo qabaanne warra akka Ximooxiyoosiin fagaa fudhatanii ilaaltan daa'imummaatti dubbii Waaqayyoo warra baratanidha. Lammaffaa Ximooxiyoos boqonnaa 1:5 ilaaluu dandeessu. Amantiin kun akkoo kee faadha kee irraa sirratti darbee jedha. Boqonnaa 3:14-15 irrattis Ximooxiyoosiin ati eenyufaarraa akka baratte beektaa'edha. Gaafa umuriidhaan guddachaa dhufa warra akkasii kun waldaa kiristaanaaf eebba ta'uudha. Irraan kaatan. Fakkeenya boqonnaa 22:5 irraa akka itti jiraachuun ta'u mucaa barsiisii inni yommuu dulloomu iyyuu irraan kaatu'edha. Akka itti jiraachuun ta'u ganama isa barsiifnee bara isaa guutummaa sammuu isaa keessaa eenyu fudhachuu hin danda'u. Teknooloojiin dhufe, barri jijjiirame, haalli jijjiirame, omtuu sammuu mucaa kanaa keessaa fudhachuu hin danda'u. Kutaawwan kan biroo keessatti immoo Waaqayyo daa'imman barsiisuu akka qabnuuf xiyyeeffannaa addaa yeroo inni kennu argina. Keessa deebii boqonnaa 6:9, keessa deebii boqonnaa 11:19, keessa deebii boqonnaa 4:9-10 irratti ijoollee keessan keessa deddeebi'aa seera kana barsiisaa jedha Waaqayyo. Ijoollee barsiisuu akka qabnu seera keessatti illee deddeebi'ee yeroo Waaqayyo saba Israa'eliin akeekkachiisu keessa deebii boqonnaa 6, boqonnaa 11, boqonnaa 4 irra deddeebinee arganna. Waaqayyo ayyaana isaa nuuf haa baay'isu. Amma gara xumuraatti finneerraa kutaan kun xiqqoo akka inni dheeratu isinitti meera. Gara xumuraatti fidaa jirra. Dhumarratti lakkoofsa 22 kaastanii hariiroo hojjetaaf hojjechiifataa gidduu jiraachuu qabutu dubbata. Phaawulos kutaa kana keessatti jechuudha. Hariiroo hojjetaaf hojjechiifataa gidduu gaafa jennu waa'ee hojjetaa irraa jalqaba. Isin warri garbummaa jala jirtan biyya lafaa kana irratti warra isin hojjechiifataniif jedhee itti fufa. Si warri garbummaa jala jirtan kan jedhu akka kontekestii yeroo sanaatti barri isaa bara garba bitachuun jiruudha waan ta'eef namooti garba bitatanii mindeeffatanii hojjechiifatan turaniiru yeroo sana. Kontekestii keenya ammaatti garuu gaafa deebisnu hojjetaa mootummaa ta'uu danda'a, hojjetaa miti mootummaa ta'uu danda'a, nama mana namaa keessa hojjetu ta'uu danda'a, namuma hojjetaa ta'ee jechuudha walumaa galatti garba duwwaadhaaf kan ta'u miti. Isaaniif pirinsipilii dinqisiisaa tokko kenna. Baay'ee na dhibanaan Qolaasaayis kutaan amma qayyabachaa jirru kunis immoo dhugaa baay'ee mana dhibanaan. Wantoonni as keessatti kaafaman wantoota baay'eetti nama yaachisanidha.
Lakkoofsa 22 irraa warra hojjetan kuni biyya lafaa kanarratti warra isin hojjechiifataniif akka isa nama gammachiisuuf ija laallatanii hojjetaniitti utuu hin ta'in. Isa ija laallatanii nama gammachiisuuf hojjetan miti. Akkas jechuun isa yeroo abbaan hojjechiisu dhufu taffedhanii gugguufanii dafqanis boonee achi boonee nama sana gammachiisuudhaaf nama sana biratti jaallatamuudhaaf hojjetanii yeroo achi zoorre immoo miila irra kaa'atanii taa'an miti. Akka isinitti hojjechuu qabdan warri kiristiyaana taatan mana mootummaa keessa hojjedhaa, mana dhuunfaa keessa hojjedhaa, eessayyuu hojjedhaa, garuu kan isin ilaaluu qabdan namicha hojjettaniif miti. Gaafa namichi isin bira jiru duwwaan kurkurinaa. Maal godhaa malee gooftaa sodaachaa garaa qulqulluudhaan abboomama. Waaw! Gooftaa sodaachaa. Maaliif? Iji gooftaa iddoo hundumaa arga waan ta'eef gooftaa sodaachaa garaa qulqulluudhaan immoo maal godhaa? Abboomama. Yeroo keessan irraa jalqabaa amanamaa fi garaa guutuu hojjedhaa fi humna keessan hin qusatinaa, beekumsa keessan hin qusatinaa, haxxummaadhaan hin hojjetinaa. Hojii keessanitti jaboo ta'aa. Kan isin ilaaluu qabdan nama isin hojjechiifatu utuu hin taane gooftaasaa waaqarraa isin ilaaluudha jedha. Waanuma gootan hundumaa namaaf utuu hin ta'in jedhamas lakkoofsa 23 irraa akka waan gooftaadhaaf hojjettaniitti garaa guutuudhaan hojjedha. Waaw! Akka eenyuuf hojjettanitti, akka waan gooftaaf hojjettanitti garaa hirruudhaan dhibaan hojjetinaa. Maalla dhibdiidhaan hin hojjetinaa. Maal malee akka waan gooftaaf hojjettanitti garaa guutuudhaan hojjedha. Hojii mootummaa ta'uu waan isin hojjetan ammas biiroo keessa ooltoo ta'uu, karaarra ooltoo ta'uu, mana daldalaa wayii keessa hin daldaltu haa ta'uu, kushiinaa namaa keessa waa bilcheessitu haa ta'uu, eessayyuu jiraadhaa. Poozishiniin isaa haa guddatu haa xinnaatu. Isa miti amma wanti Waaqayyo vaaliyuu godhu. Akka waan gooftaadhaaf hojjettanitti garaadhuma guutuu hojjedhaa, itti gammadaama hojjedhaa, jaalladhaa hojjedhaa, ofii hin qabinaa. Kun sagalee Waaqayyoo isa qulqulluudha. Abboommii Waaqayyoo isa hin shaaramneedha. Waaqayyo ayyaana kanaa nuuf haa baay'isu. Gaafa akkas ta'u maaltu ta'a gaa? Lakkoofsa 24 ilaala. Isin Kiristoos gooftaadhaaf waan hojjettaniif ilaa. Kan isin hojjetaa turtan silayyuu ija namichaa laaltanii miti waan ta'eef. Akka nama Kiristoosiif hojjetutti hojjettan silayyuu waan ta'eef gatiin keessan mindaa keessan miti. Hello! Kan akka isin dhaggeeffattan nan barbaada. Gatii isin argattan akka amma Macaafa Qulqulluun jedhu kanatti hojjettanii gatii isin argattan mindaa ishee isinii kaffalamtu sana miti. Ishee waan taraadha. Ishee waan lafarraadha. Isheen immoo ishee aanoo nama hin geessu. Isin lakkoofsa 24 irraa Kiristoos gooftaadhaaf waan hojjettaniif isa gooftaan ijoollee isaaf qopheesse akka gatiitti isa biraa akka argattan beekaa. Kan kaffalu eenyuudha? Gooftaadha. Isan ijoollee isaaf qopheesse yoomitti? Gara fuulduraatti jireenya bara baraa keessatti gatii amanamummaa keessanii inni isinii kaffala. Gatii garaa guutuu of kennuu keessanii gooftaa isinii kaffala. Namichi isin hojjettaniif utuu isin dhamaataniif isin hubachuu dhiisuu danda'a. Namichi isin hojjettaniif utuu isin dafqitaniif iyyuu dadhabbii keessan hubachuu dhiisuu danda'a. Inni garaa keessan argu garuu gooftaan isaaf hojjetta waan ta'eef maal godha jedha? Isa ijoollee isaaf qopheesse akka gatiitti isinii kenna kana beekaa jedha. Lakkoofsa 24 irraa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Namni balleessaa hojjetu balleessaa isa hojjetu sanaaf gatii isaan argata. Nama wal caalchisuun immoo isa bira hin jiru. Ameen. Nama wal caalchisuun gooftaa bira hin jiru. Namni balleessaa hojjetu nu jedhu kun nama cubbuu hojjetu nama haate minamanii miti. Beektumini nama hojii isaatti dhibaa'e nama garaa guutuun hojjenne. Eessa faarfachuu lallabuu minamanii miti. Biiroo keessa hojjechuu dabalate. Gola namaa keessa hojjechuu dabalate. Waanuma namni isin hojjechiisu kamiinuu qaxaramtanii yeroo hojjettan akka waan gooftaa hojjettanitti garaa guutuu hojjedhaa. Gatii keessan gooftaa akka fadhaadheetu yoo akkas hojjechuu baattan garuu firdiin jira. Gatii balleessaa keessan isin argattu hundumti isaa riwaardii qaba. Nama wal caalchisuun immoo gooftaa bira hin jiru. Waanuma isin gootan isinii deebisa Waaqayyoodha. Yoom isa jedhuuf immoo
Gatiisa isa gara fuulduraatti baay'ee isa biyya lafaa kana raayyuu mitiidhaan lakkoofsa 24 immoo isa gooftaan ijoollee isaaf qopheesseedha. Even jireenya bara baraa keessatti illee badhaasa nuun fudhannu keessaa tokkodha. Yeroo biiroo keenya keessatti amanamu, yeroo iddoo hojii keenyaatti amanamu, garaa keenya qulqulluu garaa keenya guutuu yeroo hojjennu lafa kana duwwaa irratti miti. Isa gooftaan ijoollee isaaf qopheesse keessatti riwaardii qabdu. Kanaaf gatii keessan isa biraa eeggadhaa malee hojjechiifataa keessan biraa duwwaa hin eeggatinaayidha. Gooftaan bara baraan eebbifamu. Boqonnaa 3 Qolaasaayisiin xumurreerra. Boqonnaa 4 yookaan boqonnaa xumuraa lakkoofsa 1 duwwaa kutaa kanaa wajjin wal qabata waan ta'eef isiniin dubbisa. Isin warri gooftummaadhaan nama hojjechiifattan ofii keessaniifis waaqarraa gooftaa akka qabdan beekaatii qabaa qajeelaadhaan warra garbummaadhaan isin jalatti hojjetaniif waan isaaniif ta'u godhaafi. Amma immoo warra hojjechiifatu abboomaa jechuudha macaafni qulqulluun. Isin immoo isinis gooftaa qabdu. Akkuma sila abbaa manaadhaanii innis gooftaa qaba. Akkuma jedhe warra hojjechiifatan kunis isaanis gooftaa qabu. Kanaaf waanuma barbaaddan gootanii waan miliqxan isinitti hin fakkaatin. Isinis waaqarraa gooftaa qabdu waan ta'eef isinis firdiidhaaf hin dhiyaattu waan ta'eef qabaa qajeelaadhaan warra isin jalaa hojjetan qabaa. Qabaa qajeelaadhaan qabaa. Amma dadhabbii isaanii kennaafi. Amma isaan argachuu qaban akka isaan argatan godha. Akka garbaatti hin ilaalina. Jaalalaan ofitti qabaa. Jaalalaan geggeessaa. Jaalalaan hordofaa. Kunuunsaa. Aboo agarsiisuudhaan dafqa isaanii ofitti hambifachuudhaan miidhamaa aadaa gaddaa akka isaan isiniif hojjetan hin godhinaa. Nuun kiristaanota qulqulloota waan ta'eef. Tarii sagalee kanallee dhaggeeffachaa kan jirtan nama isin jalaa hojjetu kan qabdan, nama mana keessan keessaa hojjetu kan qabdan, yookiin immoo gara fuulduraatti waaqayyo isin guddisee gaafa mana isinii kennu hojjettoota baay'ee mana keessan keessaa kan qabaattan, kaampanii keessan keessaa kan qabaattan, liidarii taatanii dirjitii garaagaraa geggeessuuf kan deemtan ola deemtonni sagalee kana dhaggeeffadhaa. Waaqayyo namoota isin jalaa hojjetan akka isin gidirsitan, akka isin qoccoltan, akka isin mataa dhukkubbiitti taatan, akka isin ajandaa yaaddootti taatan hin barbaadu. Komfortii isaanii akka isin taatan barbaada. Nuun maatii waaqayyooti. Nuun kiristaanotadha. Iddoo boqonnaa isaanii abbaa isaanii akka nuun taanu barbaada waaqayyo. Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 4 kutaa jiruun dubbisee xumura. Baay'ee garaa koo na nyaata. Erga Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 4. Kunoo dadhabbii warra simmaasii keessan keessa midhaan haamsifattanii gatii isaanii dhoowwachiiftanii iniyya. Boo'ichi warra midhaan isiniif sassaaban kanaa gurra waaqayyo gooftaa maccaa bira ga'eera. Warra simmaasii keessan keessa hojjechiifattanii midhaan keessan haamsifattanii gatii isaanii dhoowwattan iyyi isaanii boo'ichi isaanii gurra waaqayyo gooftaa maccaa bira ga'eera. Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 4. Waaqayyo nu gargaaru obboloota ko. Kanaaf warra hojjechiifannus waaqayyo immoo nuuf gooftaa akka ta'e ofirratti sodaachaa qabaa qajeelaadhaan namoota nu jalaa hojjetan qabu akka qabnu Qolosaayis boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irraa waaqayyo nu gargaare ilaallee yeroo itti aanu kutaa 16 walitti deebinaa. Gooftaan bara keessana eebbisu ergaa Qolosaayisiin gara xumuruutti geessineerra. Boqonnaan 4 boqonnaa konkluuziiniiti waan ta'eef baay'ee yeroo dheeraa kan nu fudhatu miti. Kanaaf jabaadhaa. Gooftaan ayyaana isaa hunduma keenyaaf abaayisu. Yeroo qayyabannaa gaarii. Passion for Youth Ministry. Passion for Youth Ministry.